taa'u kana akka hojjaatti galu taasisuun danda'amu liqaa dhoowwachuudhaan infleeshiniin to'anna jechuun ibidda boba'aa jiru irratti beenzila naquudha jechaadha. Gujii lixaatti miseensi poolisii yakka gudeeddiin adabamaniiru. Yakki kun godinichatti dabalaa jira. Garee lamaan qofa bira yeroo raawwatametti namni achumaan dhuffachuun jira. Akka irra raawwatamee dhuffachuun ni mul'ata. Haala qabatama jiru kaduraa caala agarsiisuu wayiin jira yoo hamma kana jennee tarsantaa isaatiin. Odeessaalee gaggabaaboo fi ispoortii dabaluun sagantichaa Firaa'ol Balaa dhiyeessa. Bidiruun namoota baattee deemaa turte galaana Keep Verdeetti argamuu hordofee namoonni 60 du'uun isaanii hin oollee jedhame. Ijoollee fi dubartoota dabalatee namoonni 38 yoo baraaraman 60 kan ta'an ammayyuu achi buuteen isaanii hin baramne. Galaana Balaa. Gudaantotni bidiruun gara Awuroopaatti cehuuf jedhan hundi isaanii biyya Senegaal irraa kan ka'anidha jedhame. Qondaaltotni Keep Verdee lubbuun namaa godaansaan galaana irratti akka hin banneef deeggarsa idil-addunyaa gaafatan. Bidiruun kun kan argamte buufata galaanaa Keep Verdee irraa kiiloomeetira 320 fagaattee yoo ta'u, ji'a tokko oliif galaanarra imalaa turte. Qurxummii kiyyeessitootni Speen erga arganii booda bidiruu kana keessa kanneen lubbuun hafan kan baraaraman. Dhaabbanni godaantota idil-addunyaa IOM akka jedhetti namoota lubbuun baraaraman keessaa ijoollee waggaa 12-16 akka jiran yoo ta'u, bidiruun kun adoolessa 10 ji'a tokko dura namoota 101 qabattee Senegaal irraa kaate. Mootummaan Senegaal gama isaatiin lammiilee Senegaal baraaraman gara biyyaatti deebisuuf aangawoota Keep Verdee wajjin hojjetaa akka jiru hime. Namoonni lubbuun baraaraman kun gaafa manaa bahan biyyoota Awurooppaa qaqqabuuf ta'us amma kanneen baraaraman Keep Verdee jiru. Keep Verdeen odola qarqara lixa Afrikaa irraa kiiloomeetira 600 fagaattee argamtuu fi godaantonni hedduu gara Ispeenitti ce'uuf itti fayyadamanidha. Dhaabbanni baqattoota idil-addunyaa IOM karaan kun karaawwan balaafamoo godaantotni gara Awurooppaatti ce'uuf itti dhimma bahan keessaa tokko akka ta'e ibseera. Bara 2022-23 qofa godaantonni 67 ta'an odola Speen Kanaarii qaqqabaniiru. Bara 2022-23tti godaantotni 2500 ammoo lubbuu isaanii dhabaniiru. Boordiin Daayiriktaroota Baankii Biyyaalessaa Itoophiyaa murtee akka lakkoofsa Itoophiyaa hagayya 2015 dabarseen fooyya'insa imaammata maallaqaa adda addaa taasiseera. Fooyya'insi kunis qaala'insa gatii haala murteessaa fi adeemsa walitti fufaa ta'een hir'isuu irratti kan xiyyeeffate ta'uu bulchaan baankichaa obbo Maammoo ምህረቱ torban darbee ture kan ibsan. Waggootii lamaan darban keessa sababiiwwan Covid, hongee fi waraana akkasumas dhiibbaan baasii mootummaa baay'achuutiin kan ka'e rakkoon maallaqaa biyyattii bal'achuu fi ifatti mul'achuu bulchaan baankii kanaa dubbataniiru. Sababa kanaatiin hanqinni baajataa mootummaa dabaluun akkasumas gargaarsi liqaa biyya alaa fi deeggarsi murtaa'aa ta'uusaan wal qabate hanqina baajataa irra caalaa liqii maddeen maallaqaa biyya keessaa irraa argamu fayyadamuuf dirqama keessa seenuun tureera. Haaluma murtee boordii daayiriktaroota baankii biyyaalessaatiin dhuma bara baajataa 2016tti guddinni liqii biyya keessaa parsantaa 14tti akka daangeffamu murtaa'eera. Hayyuun diinagdee Dr. Ayyala Galaan bara darbee guddinni liqaa baankiiwwanii giddu galeessaan dhibbantaa 30 akka ture yaadatu. Itti dabaluunis kana keessaa ammoo kan baankiiwwan dhuunfaa parsantaa 16 yoo ta'u kan baankiiwwan mootummaa 53 akka ture dubbachuun qaala'insa dhiibbaa uumaa kan jiru liqaa baankiiwwan mootummaaf kennanidha jedhu. Qaala'insa irratti waan guddaa fidaa kan jiru kun isa koomeershaal baankii isa baankiin mootummaa liqeessuudha waan jedhu kun jala buramee rakkinni kan jiru baankii mootummaa keessa akka ta'e namni hubachuu qaba. Horii liqeessuun fi qaala'insa jidduu walitti dhufeenya maaltu jira wanti jedhu sun tokko jala muramee beekamuu qaba. Biyyoota soroman akka Ameerikaa akka Awurooppaatti ennaa qaala'insa akka malee ol ka'e baankiin akka liqeessine hin dhoowwama. Maaliif yoo jedhame namni liqeeffate waa oomishee gabaarratti dhiyeessa jedhanii wanti yaadame hin jiru. Maaliifini namni hundumtuu hojjaa argatee jira. Namni naaraan hojjaadha haala namni jiru hin jiru. Unemployment rate isaanii parsantii 3, parsantii 4, parsantii 5 waan tokko liqeeffatee calluma jedheeti waan jiru irratti dabala jechaadha malee waan oomishamee gabaarratti dhiyaatu hin jiru. Lafti qotamuu qabu hunduu qotameera. Namni hojjaa qabachuu qabu hunduu hojjaa qabateera. Kanarratti maallaqa deebisanii dhangalaasuun qaala'insaatti dabala. Maaliifini oomishti dabalamee dhufu hin jiru ka. Amma qaala'insaa fi liqaa walitti dhuun kan hojjetu biyyoota sooroman sana warra liqaadhaan hojjaa dabaluu hin dandeenye. Biyya keenyatti Itoophiyaatti nama hojjaa qabachuu qabu keessaa harki dhibbantaan 30
dhibbantaan 40 hojjaa hiikee jira. Kanaafuu osoo akkasitti wanti hundumtuu hojjaa hiikee jiru otoo liqeessanii warra hojjaa dhabee taa'u kana akka hojjaatti galu taasisuun danda'amu. Liqaa dhoowwachuudhaan infleeshiniin to'anna jechuun ibidda boba'aa jiru irratti beenzila naquudha jechaadha. Maaliif yoo ta'e durumayyuu qaala'insi kan dhufe namni humna bittaa qabaatee danuu gabaarratti horii dhangalaasuudhaaf bahee otoo hin taane wanti oomishamu dhabamee namnuma humna ittiin oomishu dhabee ijaa oomishti gabaarratti hir'atee jedheefi wanti bitamu ijaa dhabameef kan qaala'insi baay'ateef. Hanqaaquun tokkittiin birrii 16-18 amma 20tti gurguramte yeroo ammaa kana keessa. Namni ijaa akka malee hanqaaquu barbaadee adamsaa oolu otoo hin taane namni hanqaaquu oomishuudhaaf indaanqoo oomishuudhaaf horii ijaa harkaa dhabee liqaa ijaa dhabee oomishuu ijaa dadhabeef wanti qaala'insa fidan kun hundumtuu hanqina oomishaarraa jiru. Dhugaa dubbachuutii fi koomershaal naashinaal baankiin ennaa reguleeshinii kana baasan waan kana xiinxalaniit bareechaniit rakkinni qaala'insa Itoophiyaa sappilaay saayid konsitirent waan jedhamu dhiyeessii gubbaarra jira malee humna bituu namni danda'u irra hin jiru kan jedhan isaan mataa isaanii sirriitti lafa kaa'aniiru ragaasa. Garuu deebi'anii liqaadhaan immoo kana to'annoo jedhan isuma jedhanii xiinxalan sana deebisanii hiikanii faalshessanii jechaadha. Bara darbe kana biliyoona 428 liqeeffame. Biliyoona amma sanaa keessa agriikaalchar horsiisa kan qaqqabe 300 industirii maanifaaktariin kanaaf kan kenname 18. Egaa wanti gabaarratti dhiyaatee suppermaarkeetii irratti argitu kun yookaan qotisarraa dhufaa yookaan industirii irraa dhufa. Warri waa oomishanii gabaarratti dhiyeessuu danda'an liqaan arganne eenyu fa'aaf liqaan kennamaa? Liqaan gararra jiru kan kennamu mootummaatti taanee warra imported exportii hojjetan international trade amma keessaa warri importii hojjetanii liqaan isaan argatanii 400% dabale baratatti aantu kana. Liqii kana akka saba qaqqabu taasisuu qabu. Naashinaal baankiin kana gubbaarratti hojjechuu qaba. Ishii 14tti gadi hir'ifna jedhamu kana kaasanii kan gara darbee caalayyuu liqeeffamuu qaba. Garuu kan liqeeffamuu warra waa oomishu bira akka deemu taasifna jecha jedhutti deemuu qabu. Ogeessi diinagdee biraa obbo Abdulmannaan Mahammad ammoo diinagdee keessatti maallaqni kan baay'atu liqaa baankiiwwan kennanii ni jedhu. Baankiin biyyaalessaas kana to'achuu qabaa jedhaniiru. Dhaggeeffattoota keenya odeessaalee gaggabaaboottan darba. Naannoo Tigraay magaalaa Maqalee bakka Saraawit jedhamutti boolla gamoo ijaaruuf qotamee bishaaniin guutee ture keessa daa'imman taphachuuf seenan 3 lubbuun darbe. Abbaa qabeenyaa boolla dallaa hin qabne lubbuu daa'imman kanaa galaafateef sababa ta'es ni gaafatamaa jedhan kantiibaan magaalaa Maqalee obbo Yitbaaraka Amaan. Hooggantoonni waraanaa biyyoota lixa Afrikaa Niijer biyya dhiyeenya fonqolchi keessatti adeemsifame keessatti dimookiraasii deebisuuf waraana fayyadamuuf qophii ta'uu beeksisan. Jeneraalonni waraanaa biyyoota miseensota ECOWAS yaa'ii Gaanaatti gaggeessaa jiran irratti dippiloomaasiin fala hin ta'u yoo ta'e waraana dimookiraasiin deebisuuf akka dulan himan odeessaaleen gaggabaaboo kanuma. Godina Gujii lixaa aanaa surroo barguddaa ganda dambii surroo jedhamtutti miseensi poolisii yakka gudeeddii raawwateen adabbiin hidhaa irratti murtaa'eera. Yakki kun akka lakkoofsa Itoophiyaa adoolessa 4/2015 miidhamtuu sodaachisuun dukkana dahoo godhachuun raawwatame. Rakkoon nageenyaa aanichatti mul'atu dhimmoota dabalaa dhufuu yakka gudeeddiif sababa ta'an keessaa tokko ta'uu kan himan abbaan seeraa mana murtii aanaa surroo barguddaa obbo Badhaanee Damboobii hamma kana jennee adda baasuu dhabnullee daballiin isaa inuma jiraa jechuun yakki gudeeddii aanichatti dabalaa jiraachuu himan. Akkatti yakkichi raawwate ibsuun jalqabu waayila koo Habtaamuu Xibabutu dubbise. Midhamtuun dhuunfaati haadha manaati halkan ilaaltoo dubartii deesse ilaaltoo jirtu wajjin mana fincaanii dhaquuti gaafa gadi baatu halkan sa'aatii 3 walakkatti sodaattee nama fudhattee gadi baate ergatiin gadi baate booda miseensi poolisii kun meeshaa qaba halkan eessaa dhuftanii bakkee halkan deemuun sa'a 3 walakkaan dhorkameera waan ta'eef maatii deemtan sa'aatii kana ni adabamtu. Kanaaf qarshii 200 adabbii fidaa jedhee gaafata. Sana booda qarshii kana hin qabnu gaafa isaan jedhamu nama bakka keessanii hidhamuu danda'u yookiin adabamuu danda'u fidaa jedhaani. Inkinnu gaafa isaan jedhanu isinuu abaawoshaneedha. Miseensa isin abaawoshaneedha hin beektani addee isin jirtu addee abaawoshaneen jirtu ni beektani waan ta'eef achi dhuftanii kanaafuu jedhee itti lolaan sodaachisaa jecha jedhu kana gaafa jecha abaawoshanee jedhu kana dhagahanii sanis baay'ee sodaatanii sana booddee meeshaa kana itti qajeelchee isin ejjeessaa jedhee sodaachisee fuudhee deema gara raagaa. Egaa gara raagaa geesseen booda ishee tokkoon taa'i jedhee deeqaa 18 kana waliin dubbatinii hin cubbisin sagalee isheetiin dhageessin jedhee erga sodaachisee teessiseen booda ishee tokko ni gudeeda. Sana booda adoo gudeedaa jiru abbaan manaa mana tee'aa eegadhaa deem booda barbaadaaf gaafa ni
baatirii fudhatee gadi ba'u kun irra jira irraa ilaale kanumaan yakki haala kanaan raawwatame isa kana ragaan agarsiisa ragaadhaan qorannoo gaggeessineen haala kanaan yakki bifa kanaan sodaachisee dirqisiisee kan gudeede ta'uusa mirkaneeffannee jirra. Isaanii baanee mana isaaniitii fi mana fincaanii isaan qaban daandiin magaalaa gargari kutee daandii 10 ta'utti gidduu isaanii jira kan meetira 10 ta'u gidduu manaa fi gidduu mana isaanii jira isaan daandii kana qaxxaamuranii mana fincaanii deemanii gaafa isaan achi jiran halkan sadiitti walakkaatti itti dhufee fudhatee deemee jira. Gara raaqaa fudhatee deemee naan jetta raaqaa jechuun maal jechuudha tarii? Raaqaa jechuun manarraa fageessee lafa citaa yookiin muki wayii bosonni jiru xiqqoo magaaluma keessa ta'ee magaalaa baay'ee xiqqaadha. Cinaa isaa bosonaan marfameera garatti manarraa xiqqoo isaa fageeffate gara muki wayii jiruutti jechaadha. Mee jechi isaan kennanoo maal fakkaata? Miidhamtuunis himatamaan illee galmee kana yommuu ilaaltanii wanti isaan dubbatan maali? Himatamaan mormee jira aangochicha kana hin raawwanne jedhee mormee jira. Kanaaf raawwachuu dhabuu keetiif mee ragaa eega ragaan abbaa alangaa mirkaneessee booda raawwachuu isaa asile ragaa ittisaa dhiyeeffadhu jedhamee ture. Ragaa ittisaa dhiyeeffachuu hin dandeenye hin qabu jedheeti iyyannoo barreessee dhiyeesse. Bu'uuruma kanaan bu'uura ragaa abbaa alangaatiin itti murtaa'e inni hin qabu jedheen ture. Ragaa hin qabu waan jedheef jira darbame mirgi ragaa dhiyeeffachuu isaa eega eeyyamameen booda. Gama miidhamtuutinoo ragaaleen dhiyaatan kan akkamiiti? Ragaan dhiyaatame gama miidhamtuutiin yeroo sanitti ragaan nama kabira jirtu ijaan adoo arganuti nama bira keessisee namni ilaalu jiruunidha kan gudeede waan ta'e bu'uuruma kanaan ragaan fuudhame ragaa ijaati ragaan ijaa nama lama jira miidhamtuu dabalatee nama sadiidha seera yakkaa keessatti miidhamtuun ofumaa ragaa teessi waan ta'eef ragaan tokkoffaan miidhamtuudha ragaan lammaffaan nama yeroo inni gudeedu inni bira keessisee dubartii biraa akkasii odeeffannoo biraa hin baasne jettee jedhee meeshaatti qajeelchadee sodaachisee teessisee ishii ilaaltuudhaan kan gudeedan. Tole mee murteen kennitanoo maal fakkaata adeemsa murteen natti himame? Murteen kennine keewwanni himatamaan jalatti balleessaa jedhamee seera yakkaa Itoophiyaa keewwata 620 muraa tokkodha. Keewwatichi kan jedhu namni tokko dirqisiisee humnaan yookiin meeshaadhaan akka ofii to'achuu hin dandeenye yookiin sodaachisee kan dirqisiisee gudeede yoo ta'e dubartii tokkodha. Waggaa 5 haga waggaa 15 adabsiisa jedha keewwatichi. Yakki kun yeroo raawwatamu wanti miidhaan dabalataa miidhamtuurra kan hin genne waan ta'eef miidhaan dabalataa miidhamtuurra dhaqqabe hin jiru. Ragaa